Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan. Qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa isiniin jecha egaa biiniin dhufeetoo jira. Kinoo harka koos fayyee jira naaf eegamee jira jedhee shoobaga fayyite isin jechuu jaalannaa. Egaa Ermeellaanii akka Abiraamiidhaanii takattaltee dhuftee argitaniis dhageessaniis jirtu amma immoo bakka ishiin jirtu dhagayeetoo jira bira gahee jira. Dhimma maalidha? Nuti waan baay'ee sirreessaa toora galchaa jirra. Wantichi immoo akka hin sirranneefidha. Kanaafiyyuu nama jabaadhu dubatti hin deebi'in jedhu nama jajjabeessaa jirutu jira fakkaata. Kanaaf qophaa koo dhaquu hin barbaadu bakka sanaa faranjii faana dhaquu barbaada. Innis immoo hin dhufaa kanaan wajjin hin dhandhaa yoo jedhullee dubbate sanaa booddeen dhufee jechuudha. Faranjuu yeroo dhufuu keessatti ani iddoo Ermeellaan jirtu argeetoo jira bira gahee jira waan ta'eef dhaquu qabna. Sababni ishiin dhufteef maal akka ta'e gaafachuu qabna. Isaayyuu kan ishiin goote wanta xiqqaa miti anaan akkana na goote yoo jedhu dubbate egaa inni kan harka isaa rukuchiise ishee akka ta'etti kan yaadaa jiru jechuudha. Sanaa booda maal hojjedhaan dhabakkee sanaa bilbiladhaan haasofsiifnee yookiin immoo tasgabbeessuu hin wayyuu jennaanii ati yeroo darbee gorsiteetta waan baay'ee jetteettaan qaamaan biratti argamte garuu ishiin immoo dubartii deebitu miti dubartiin akkanaa jirti kanaaf deemuu qabnaa yoo jedhan dubbachaa turan jechuudha. Baay'ees wal lolaa turanii hin deemnu bakkee sana rakkoon nutti uumamaa kan kana caalu. Kanaafiyyuu balleessaa kanaaf immoo Abiraamtu itti gaafatamaadha. Maaliif akka ishee oofee deemu maali akka ta'e hin beeknu maal akka isheen irratti hojjatte kan jedhanii dubbataniitoo jiru jechuudha. Sanaa booddee hin deeman jechuudha. Hoteela isheen keessatti arrafattee gaafa seenanii gaafa deemanii balbala rukutan balbala banuu diddee waamanii dhagahuu diddee jechuudha. Ani asirratti abbumaa Ermeellaanii hoteela akkanaa jirti jedhee biinitti himetu Ermeellaa biras dhaqee Ermeellaa biiniin sitti dhufuu fi baqadhu jedhee natti fakkaata jechuudha. Wanti ta'e jira waan ta'eef jechuudha. Dhumarratti achi booddeen dhaqanii rukutanii rukunnaan jalaa banuu didamee itti bilbilii anitoo wanta biraa hirmijjaa biraa hin fudhatiin atattamaan itti bilbili jedheen jechuudha. Faranjii yeroo kanatti eessatti bilbilaa yoo keessa jiraattetti saaquu qabdeedhanii balbala hirreebanii amma danda'amaa ta'e waamanii sanaa booda gaafa isheen didduu jechuudha. Jalaa waachuu gaafa isheen didduu balbalaa cabsanii itti ola seenan jechuudha. Balballi kan hoteelaati jechuudha. Gaafa itti ola seenanii barbaadan achi ilaalan as ilaalanii hin jirtu jechuudha isheen jechuudha. Amma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha asirratti dhimma maaliitiin isinii Ermeellaa Abiraam jettani Ruuttaa jettan jechuudha. Jarri nagaa wajjin haasoftee laayifii irra teessee wajjin taphattee fandashechaa walaffeeraa jirti jechuudha. Dhimmisi wakka bakkaastaan dhimmisinii mana namaa hoteela namaa cabsitan maalidha? Birrii yuutii quuftanii achi baatanii rakkataan gargaartanii beelaan gargaartanii maaluma dhasinii sanaa booda bakka rakkoo irratti rakkoo uumtee jirta. Biinii ta'uun qabu ture akkasii bilbiltee yookiin immoo wal argitanii waliin haasa'uu qabdu turtanii jennaanii waliin haasa'uu miti. Durayyuu yoo isheen waan tokko kaastee waan tokko isheen dubbatteetti ta'ee taanaanii ani isheen xaqayyamsiisa yookiin immoo isheen dallansiisa jechaa ture jechuudha. Akkamittiidhaan dubartii rukuttamoo jechaanii ture jechuudha faranjiin. Egaa yeroo ammaa dubartiin harkaan tuqamte sanaan rakkisaadha. Seerri hamma baay'ee ulfaata. Isa duriitti dhufaa deebi'u hiriira nagaa bana malee hin taane dubartoonni qofteetti waan ta'eef jechuudha. Isa durii wayyaa naannoo akkasumatti fakkaatan akka kootti innaa jechuudha. Achi booddee bakka ol kaatanii waan hin taane keessa galtee maalidha gaafa inni jedhuuni maaltu si baxabbaxa maal sodaatte jennaanii na hordofan jettee rakkoo biraa fiduu dandeessi. Poolisii nutti fiduu dandeessi. Nu qabsiisuu dandeessi. Ani baay'inanii
cabsanii seenanii jechuu dandeesseennaani rakkoon isa jiru kana caala isa kan keenya caala hin caalu kan ishee afidduu wanti dhufu haa dhufu ani asiin deemu asiin socho'u yoo dhufte haa dhuftu asumtaa inan ishee egaa haalguma ishee rarrafan jedhu seetanii dosh jedheen bulaa uma rakkoon tokko illee hin jiru bakka jedhee jechuudha. Chaarjiin shazira maaliin shazira ishii yookiin shintibeeti keessa yoo dhaabbattee hunduma isaa yoo fudhattee isaan akka jettee gaafte jechuudha. Kan hin jedhani Ermeellaa namni hundumtuu jedhee si xireeffate jechuudha. Xiroofte sinfedhu namni muluun jechuudha. Jinniyoota akka keetii yoo ta'e alatti jechuudha. Yoo jireenya nama kanaa keessa baate mucaan immoo jechuudha raatayeera. Abrahaamitti hin faradina. Abrahaamii animee jedheera sibaagoo mormatti dhaadhaati goottootaati gara cabalaa geessaa siniin jedheera. Sababni isaayyuu yeroo darbee nuti cabala si geessina jennaaniin ani nagaadha ani fayyaadha jedhee dhabiini. Garuu inni fayyaa hin qabu. Dhugaan siniin jedhe namni fayyaa qabu ganama haadha manaa bira dhaqee galgala ishee kana bira hin naqu jechuudha. Nagaa hin qabu irratti hojjetteeti Mastafaa Qalisa jedhamu sana. Afuura jaalalaa irratti hojjechiisteetti inni iyyee ba'uu qaba. Siniin jennaani dhaga'uu diddan. Innaa mucaan akkana ta'u haati akkamitti ilaalti? Abbaan akkamitti ilaala? Namni tokko ofitti qabee waamee jechuudha. Maanni rakkooni dubartii kana faana hin jedhani? Dhimma walirraa hin qabnuun soba. Dhimmoota walirraa qabaachuu baatanii maa walitti rarra'u? Maa wal dhungatu? Inxara heddishiin silarraa chaappistikitti laxxaftee maaliif irra xaraddi sababnu? Ammayyuu xiqqoo ishii wayyanatti fakkaate qanas jedheera. Duramee siruma saamee dhugaan siniin jedhamee maal jennee sinitti himna? Akkatti ishiin laasaa turte, akkatti ishiin arraabaa turte kan hunduma keessaa garuu Abiraam bagasi baase. Ani si luqqifteedha yaadaan tureyyuu jechuudha. Egaa sanaa booda hin ba'u jedhee hin kadhata ture jechuudha faranjiin hin baanaas keessaa jechaa turame jechuudha. Giddumadhaanii dhuma gubbaarratti gottotee waan baase fakkaate jechuudha. Waan ba'an fakkaatatti qaxxalanii viidiyoo biraa hojjetu ta'uu hin beeku jechuudha. Maaluma rakkoo dhugaa rabbii ana irraa jechuudha viidiyoo buruuk hojjete tokko buruuk maati buruuk hojjete tokko mucaasa kana dura funyaan akkatii fi akkashii fi Abiraam waliin ciisan barbaaddu jedhee dubbate. Achitti mangaagaa dha'ee bira deemee dullaa qabatee eegee jechuudha. Asii achi keessa maal jedhama maqaan isaa gandaa wayii keessa gadi buusaa ture. Achi keessa ol baasaa ture cagadaa ture jechuudha. Amma jechuudha hojiidha kan isaan hojjechaa jiran baay'ee namatti tola. Gaa'ii isa kanadha. Wanta ta'ummoo walumaan ilaallaa siniin jechuun jaaladha. Harootteeyyan immoo guyyaa har'aa maatii ishee faana gammadaa obboloota ishee faana gammadaa turte jechuudha. Dhugaa rabbi nama ajaa'iba. Maatii tasgabboota jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf amma kan obboleettiin isaanii roorrama amma kana dabarsitu jechuudha. Homaa tokko ta'uun dubbatiin jechuudha. Biltiidha korottaan akkatti isaan amansiistu qabdi akkatti isaan amansiistu beektisa dhugaan siniin jedhanna. Har'ammoo kinoo jaalalaan gammachuun xuuxxuun bitamee chookolaatiin bitamee fi waliin dabarsaa turte jechuudha. Argeen ture viidiyoo sana baay'een itti gammade. Naasa kanadha jechuudha. Amma sin yaada keessan dadhabduu maqaa Ruuttaa fi maqaa Abiraamii malee Abiraamii fi Ruuttaan qaata haraaramanii akkaataa ittiin intala ishee kana baasan immoo barbaaddachaa jiru. Sababiin isaayyuu immoo Abiraam immoo yaada qabu ibseetu ture. Jireenyaaf jedhanii waan baay'ee taasisu jedhee itti mee ture jechuudha. Ruuttaatti yookiin namittiin ishiin kun doorsistee anaanna fuudhu baatte taanaan sin ajjeesa lubbuu kee irratti jetteetti karoorfattee ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu ababbalee yaadaan jecha waan tokkodhaanii miliqee bahuudhaaf yookiin immoo Ruuttaallee tasgabbeessee wantoota tokko walii galaniillee chaaniyyeettillee deebi'eellee ishiillee fudhachuufillee ta'uu malaa hin beeknu egaa kanadha siniin jechuu jaalannaa. Naa dhuguma immoo namittiin kun nagaadhaan jechuudha dhiistee irraa gargar baati jechuu yaaduuni sobadha jechuudha Abiraamidhaanii. Isa kanadhaan Abiraamitti wanta farannus hin qabnu maaliif jennaan yeroo ammaa kana jechuudha dubartoonni shaamarran jechuudha keessattuu magaalaa Finfinnee kana keessatti jechuudha akkatti isaan dhaloota irratti ilma dhiiraa barbaadanii
gaafa inni lakki jedheen irratti taphattabanii irratti hojjechaa jiran sinitti himuu hin danda'u. Isa dhugaan siniin jedheennaas kanadha. Gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifama.